السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan keenya, Zulhijjaa 10 keessa jirra. Arra guyyaa 3 irraa deemee jira, guyyaa 6 hafee. 10 Zulhijjaa kana akkuma nuti maqaa baasniif, anaa fi Ustaad Ja'far Abbaan Mahammadii, 10 jannataa jenneen jechuu. Hadiisa Albaaniin sabachiisee jira. Namni gartee Zulhijjaa kana keessa laa ilaaha illallah jee jannataa isaa sabatee jaa jechuu. Arraan tan ammoo garaagarummaa mee Arafaa fi Leelatal Qadrii walitti ilaalla jenneeti yaada qabnaa. Guyyaan jabaan Rabbiin uume guyyaa lama. Guyyaan tokko guyyaa Leelatal Qadrii sani. Guyyaan lammaffaadhaa guyyaa Arafaati jechuu. Duuba Leelatal Qadriin dabarte wararraa qoodu Rabbiin galchee wararraa harkate Rabbiin haa godhu. Ammoo amma Arafaan gaa guyyaa 6 booda seenti jechuu. Guyyaan Arafaa kuni maali? Abbaa Mahammad. Bismillah, alhamdulillah. Guyyaan Arafaa guyyaa gartee saglaffaa ji'a Zulhijjaadha. Guyyaa warri hajjiidha gaara Arafaa gubbaa dhaabbatee Rabbiif gadiif qabee Rabbii isaadha gartee kadhatee Rabbii isaa gabbaree, akkaataa Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam achitti if qaqqabee Rabbii isaa kadhataa ture, zikrii godhaa turerra guyyaa warri hajjiidha ture. Rabbiin rahmata isaatirraa namni maallaqa harkatee, tamkiina harkatee hajjii dhaqe, carraa akka Nabiyyiin dhaabbatee san dhaabbateeti Rabbiin guyyaa san malaayika dhaaddatee gabbu'ee, ummanni kun maal fedhee akkanatti gartee as tatta'a jee malaayikotti dhaaddataa jechuudha. Duuba nama achii hafe kanallee Rabbiin rahmata isaa keessaa hambisuun feene. Nama achii hafe ka gartee hajjii dhaquu dadhabe kanallee hambisuun feene, ibaadaa karaa nuuf godhe. Akka nuti isaanii wajjin wali hidhannee ibaadaa tana keessatti qalbii takkaan namuu kara tokko akaafnu, karam kara jannataa akka akaafnu jechuudha. Akkamitti warra achirraa fagoo jirus Rabbiin karaa nuu godhe achi keessatti ibaadaa, soomana, salaata, zikrii. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaan akka guyyaa Arafaa Rabbiin ibiddarraa bilisa nama baasu tokkolleen hin jiru. Guyyaan akka guyyaa Arafaa Rabbiin ibiddarraa bilisa nama baasu. Ammallee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guyyaa Arafaadha kana laalchisee hadiisuma san keessatti, guyyaan akka guyyaa Arafaa Rabbiin gabroottan isaa ibiddarraa bilisoomsu hin jiru. Khayru maa qultu ana wannabiyyuuna min qablii لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير جي. Guyyuma Arafaa kana, guyyaa warri hajjii gaara san gubbaa dhaabbatee Rabbii isaanii tokkochoomsan, irra caaltuu wanni je'amee guyyaa san keessattis guyyaa biraa keessattis toohiida kana jechuudha. Guddina toohiidaa kana naa laale. Laa ilaaha illa Allah, haqan gabbaramaan hin jiru Allah malee, wahdahu laa shariika lahu, tokkicha shariika hin qabne dachii fi samii keessatti illee, lahul mulku, mootummaan gidee hunda isaaf taate, aakhiraa fi duniyaa tanatti illee mootummaa dhugaa ka qabu isa, ka mootummaan isaa hin sossoone, walahul hamdu, faaruun guutuu taate gidee hunda isaa fi bara baraan, وهو على كل شيء قدير، إني وان هندر الدندها. laal, guyyaan Arafaa guyyaa caalaa, guyyaa addaa ta'e, akka gartee guyyaa addaatti oduma laallamu, isa keessatti wantoota je'aman keessaa guddoon dubbii tana ta'uun ajaa'iba. Islaamummaan amantii toohidaa, waan hunda keessatti toohidni qulfii jannataa ta'uu si agarsiisa jechuudha. Ibaadaan fedhe sun qulfii jannataa kan taatuun toohidni yoo bira jiraate jechuudha. Guyyaan Arafaa guyyaa toohidaati. Guyyaa Rabbi tokkichoomsuuti. Guyyaa du'aa'iiti. Guyyaa zikriiti. Guyyaa gartee soomana soomananii Rabbi kadhatan. Guyyaa gartee masgiidatti gartee deddeebi'anii masgiida salaataa fi salaata jidduu eeggatan. Guyyaa sadaqatan. Guyyaa Rabbi irraa hajaa ifiidhaa fudhatanii. Guyyaan Arafaa nama hajji irra hin jirreef, sheekhi. Ani wal dorgomsiisuun fedha jechuudha. Amma fakkeenyaaf guyyaa Leelatal Qadriidha, gooytaan Qur'aanatti innaa anzalnaahu fi Leelatil Qadri je. وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها je. Guyyaa Leelatal Qadriidha samii keeysatti nam tokko naafu je, malaayikaan gabbu'anii je, Jibriililleen gabbu'a je guyyaa Leelatal Qadriiti. Hayyee, namni biraan bu'u jechuudha. Ammoo guyyaa Arafaadhaa gooytaan ilaa samii duniyaa dhufaa jechuudha. Isa malaayikaan hafteeti gooytaan gabbu'ee Ummata Arafaa saniin gartee dhaadataa jechuu laala ummata kana gartee karaa fagoo dhufanii hurkanii qabeenya baasanii manuma kana ziyaaruu fi rahmati kiyya kajeeluu fi azaaba kiyya sodaachuudhaaf as dhufan huccuu agartan kanaan jeeti garaagarummaan leelatal qadrii fi leela maali guyyaa Arafaadhaa gariin namaa waan jiru guyyaadhaan hiriyyaan qabu guyyaan Arafaadhaa goytaa bu'aa jechuu guyyaa darajaa qabu guyyaa gartee hiriyyaan qabne darajaadhaan guddinaan kajeellaa jannataan waa hundaanuu jechuu kanaaf eega guyyaan kun guyyaa akkanaa ta'e keeysaafuu ergamaan goytaa alayhi salaam jaan asrii fi zuurii walirra salaatee jam'ii eega akkana je'e harka isaa gara samii asrii irraa kaasee jechuudha maal jam'ii irraa kaasee yeroo gartee zuurii kana walirra fidan maali zuurii salaataniiti saxaabaa fi rasuulli asrii illee gumatan salaatanii yeroo zuurii kana eega akkana jaan haga aduu liblibiidha rasuulli harka isaa akkana hin jenne jaan jechuudha. Hattaa riwaayaan maal jetti takka cancalli gartee gaala haada gartee waan kaayan kana gaala kaayan kun irraa buunaani harka tokkoon kara samii akkana jechaati harka tokkoon fuudhee jaallaal harka tokkoon gama rabbii akkana jechaa harka kaaniin haada fuudhee jaan daqiiqaadhaaf sakandiidhaaf ajaa'iba laa rasuula rabbii guddaa kana daqiiqaadhaaf sakandiidhaaf eega zuurii salaati hanga liblibii aduu magribaatti akkan hogguu magriibni dhiyaate akkana jettee jaan harki rasuulaa. Silaa inni jechuullee baate rabbi inni godhaaf nuti kawaa meeqa rabbi irraa kajeelu guyyaa kana maaliif fayyadamuu dadhabne ammallee hin dabarre guyyaa jahan nu dura jira kurnan jannataa kana keessatti guyyaa san eeggannee waa hedduu rabbiin nama fura dhukkubsataa fura hiyyummaa fura rakkoo fura sixirii katti godhan digimtii katti godhan dhukkubni karakkise ka dhukkubaan waadame guyyaa san rabbiin waa hundaa'u fuudhee saafii godha yaa jara keenya guyyaa guddaan nu dura jira guyyaa kanaaf qophii akkam qabna guyyaan itti aanu sanuu ciida ciidallee gaasii salaanna jenne sa'aa 9tti iqaamaa goona san dura dhufnee egaa takbiirtaa goonee haa jabaannu bara dhufuumi arafuma kanaa uni geenyaaf hin geenyu addaan hin beeynu dalagadhaa je'ee rabbiin carraa nuu kanne haa carraa qannu jennaa maal jettan mee abbaa Mahammad? Akkasi sheekhi wanni jennu guyyaan muslimootaa guyyaan ayyaanaatis guyyaan gartee gammachuu kaja'amus hundi guyyaa ibaadaati guyyaa aqidaan islaamummaadhaan islaamummaa keessatti ayyaanaa fi gammachuu fi gaddi dhufee aqidaarra akkan achi nama hin baafu. Ibaadarra moo? Aqidaa islaamaati wajji walii hidha ibaadaa wajji walii hidha. Arafaa fudhadhu guyyaa rabbi guddisaniirraa guyyaa soomananii rabbi kadhataniirraa guyyaa iidaa fudhadhu yoomun nahar guyyaa qalmaati rabbiif jecha guyyaa qaltu guyyaa rabbi jecha ati gartee wareega gootu irra caalaa guyyaa rabbi biratti jechu guyyootarra guyyaan gartee iidaa kunilleen guyyaa iida keenyaati guyyaa nyaatanii dhuganii guyyaa gammadanii akkasumaa wajji garuu guyyaa rabbi guddisan Allahu akbar Allahu yaa Allah ati guddate kasirra guddaan jiru jechuu bara وما فرق خيثت خسر قدام جرو يجبر يا الله الله أكبر الله أكبر ولله لم الله أكبر الله أكبر جتيت ربي قد دفتايتو وني قرتي إسلاما هقاهن أمنتي براتين أيانا براتين وندي ثقلو أيانون برا قويا قرتي قمتشو قجان قويا قرتي فرشو زنا وان أدى أدى خيثت دلقة مجتشو أيانا إسلاما قوياتيو إسلاما خيثتي قمتشو خيثت إبادات جرا قمدا ربي قبرتا يجو لأنه قمتشو للمنا ما ونسين التهدادا ربي قبروا في سنة نبي جل ديمودا على بذكر الله تطمئن القلوب تنافو قيان عرفا قيا قمتشو تقمت تكون ربي في تكيسو ربي قبروا ربي في سجودو ربي في صومنو ربي قل قليسو توحيدا قيان سن قيا قمتشو خيتي لأنه قيات ربي قبرتر قيان قمتشو تكون جرو قيات ربي خلفتر قيان قدان جرو قيا ربي قبري قمنو هاغونو قلنا كان هنغنو في جنة بارك الله فيكم وري حجي رجرتن حجي ده ربي سن راها قبلو حجي ده ربي نغران اسنيفغا رسول الله صلى الله عليه وسلم عمرة لا مراء فيها ولا سمعة جلال كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اگر سيفنا في دغي سيفنا خخيسن جرجه يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الرودون اگرتيو هدنا خنيا في كنا خنيا كجرت مال كاميراتي جباد ربي خيسن قردا عرفات أبدا Bakka deemtan bakka gartee hajjiidhaa hunda manaasika keessatti rabbi keessan godhadhaa, waan rasulli godhe godhaa. Kaameraa forget godhaa boo. Rabbiin isin agarraan ga'e. Baarakallaahu fiikum. Gaarii, gaarii. Hangana dhaabmanna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.